Markaza beekumsa ilmii barsiisaa jecha Khaaliqaa, dagamni wallaalaan kufuu siinii hambifne daddaaqaa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqaa, handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Agarree khatmiite gaarii lafaatii waggoota meeqaa, handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Markaza beekumsa ilmii barsiisaa jecha Khaaliqaa, dagamni wallaalaan kufuu siinii hambifne daddaaqaa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqaa, handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Agarree khatmiite gaarii lafaatii waggoota meeqaa, handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Alhamdulillahi Rabbii mootii, waa si faarsuun dhiifnu, zikriidhaan dhiphoo bal'ifna, rakkinaaf irratti hin hiinu. Hedduudha qananii leentee tan nuti ibbiraa qabnu, takkaffaan duraa fayyaadha tan xiqqaa fi guddaan beeynu, lammaffaan diinii arganne kan lubbuu teenyaan ifeynu, Qur'aanaa jechuun tiisaadha nuuf taha akka milkoynu. Osooniif qabnu diin keenya wallaalaan qalbiin hongoynu, barbaaduu qabna barnoota ibsachuuf jiru lameenu, barbaaduu qabna barnoota ibsachuuf jiru lameenu. Markaza beekumsa ilmii barsiisaa jecha Khaaliqaa, dagamni wallaalaan kufuu siinii hambifne daddaaqaa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqaa, handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Agarree khatmiite gaarii lafaatii waggoota meeqaa, handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Gaarii koo yaa mootii haqaa, Ilaahii anta yaa Rabbii, yaa arjaa dandayuu malee yoomuu hin qabne dadhabbii. Ergamaa keenya jaalallee jaalala isaa qabnu hubbii, irrannaaf buusi rahmata ergamaa Muhammad Nabii. Habiibii ergaa Allaha diiniin ergame lallabbii, nun gahee kalaama isaa kan caalu hundaa'uu dubbii. Seenaa isaa tatarreessinaa afaan keenya fi katabbiin, nuuf haa laaffisuu Rabbiin koo sabannee diiniin gadhaabbii. Nuuf haa laaffisuu Rabbiin koo sabannee diiniin gadhaabbii. Nu sabachiiftee obsuudhaan, nu kakaaftee diin irratti, barnootaan ooftee fuuldura akka hin hafneef duubatti. Gammadii sirraan fagaattu tanteetis milkiin dhihaatte, yaa Ustaazii Hamzaa Ziyaad baga dhaalootaaf jiraatte. Yaa Ustaazii Hamzaa Ziyaad baga diin keetiif jiraatte. Markaza beekumsa ilmii barsiisaa jecha Khaaliqaa, dagamni wallaalaan kufuu siinii hambifne daddaaqaa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqaa, handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Agarree khatmiite gaarii lafaatii waggoota meeqaa, handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Markaza koo dandii haqaa mul'iftee diiniin bariisaa, barannee sirraa barnootaan jalqabnee kaanee horiisaa. Namayyuu abbaan laffa'ee numa argataa hojiisaa, barattuun teenya arrallee wallaalaa firraa hambisaa. Barattuu warqii Umarii maqaan wal isin barsiisaa, aliifaarraa kaaftee geesse Qur'aanaa guyyaa buusinsaa. Baganuuf geesse yaa ukhtii gartee diiniin fooyya'insaa, gammadii eega gammaddee hambiftee ganaa kufinsaa. Gammadii eega gammaddee hambiftee ganaa kufinsaa. Markaza beekumsa ilmii barsiisaa jecha Khaaliqaa. Dagamni wallaalaan kufuu siinii hambifne daddaaqa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqa. Handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqa. Handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Obsituu yookaanis warqiin barsiisaa isii barsiisu bar ustaaz Hamzaa Ziyaadii wallaalaa waa ittiin dhiisu. Yaa ustaaza kaayyoo teenyaa bariidhaan nu guuttachiisu barsiisaa imala ilmii qaccilloo nama kaachisu. Hojii keetii waan hundarraa kan siihuu nu jaalachiisu baga barsiifte barnoota beekumsaa nu barbaachisu. Barnootaan hayxee qabsooyte wallaalaa kan nu boochisu jabaadhu barsiisaa gaarii haqa diin nu hubachiisu. Jabaadhu barsiisaa gaarii dhugaa jiru hubachiisu. Nu sabachiiftee obsuudhaan nu kakaafte diin irratti barnootaan ooftee fuuldura akka hin hafneef duubatti. Gammadii sirraan fagaattu tanteetis milkiin dhihaatte. Yaa ustaazii Hamzaa Ziyaad baga dhalootaaf jiraatte. Yaa ustaazii Hamzaa Ziyaad baga diin keetiif jiraatte. Markaza beekumsa ilmii barsiisaa jecha khaaliqaa. Dagamni wallaalaan kufuu siinii hambifne daddaaqa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqa. Handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqa. Handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Barattoota diin islaamaa warra baadhatee amaanaa galatoomaa miirran koo qoreenii sitti naaf aanaa. Barattoonni sundummaanuu milkaawaa isiniin jannaa gammaddee ootiin teessanii isintoo ta'e firmaannaa. Hamiileen teessan jabduudha baay'ee isin dinqisiifannaa jabaadhaa isiniif boru eebbaaf isinii eeggannaa. Ammallee marsaatti aantu walit deebi'uu jiraannaa hangasuu fayyaannaaf tura nagayaa walin dhaammannaa. Hangasuu fayyaannaaf tura nagayaa walin dhaammannaa. Hangasuu fayyaannaaf tura nagayaa walin dhaammannaa. Nu sabachiiftee obsuudhaan nu kakaafte diin irratti barnootaan ooftee fuuldura akka hin hafneef duubatti. Gammadii sirraan fagaattu tanteetis milkiin dhihaatte. Yaa ustaazii Hamzaa Ziyaad baga dhalootaaf jiraatte. Yaa ustaazii Hamzaa Ziyaad baga diin keetiif jiraatte. Markaza beekumsa ilmii barsiisaa jecha khaaliqaa. Dagamni wallaalaan kufuu siinii hambifne daddaaqa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqa. Handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqa. Handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Markaza beekumsa ilmii barsiisaa jecha khaaliqaa. Dagamni wallaalaan kufuu siinii hambifne daddaaqa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqa. Handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa. Agarree khatmiinte gaarii lafaatii waggoota meeqa. Handhuura diin keenyaa cimee yaa markaza dandii haqaa.